kalesa ke indagatinim kalesa ke milkaina bori ketif fakinya gudda sifta am namni kalesa isa yadatu bori isaf galawul kawata adimam gaddaf gadadoti kalesa dabarsite ilmana mabratti saf sijib sifte mata gadisi qabachifte atina makayo fi horanno darbes obsa qabutanan wan guddana kasif jijjira muabdi qabadum garu kalesa ke yadadum adunya makesa jirru kesatti namoonni milkaanii bakka yaadan gahan namoota kaleessa daandii gubbaa bulaa fi harka namaa irraa nyaataa daddarbatamaa turaniidha. Darbees baay'een isaanii maatii harka qalleeyyii irraa kan dhalataniidha. Namoonni kunneen namoota ciniinnatanii ciccoominaan cancalessaa qaallaa kutanii keessa darbaniidha. Isaan warra ciccimoo addunyaan kun isaanitti gammadaasa jiraattuudha. Faallaa kanaa ammoo namoonni faajoo malee milkaanaan waliin agarre akkasumas hawwii warra milkaa'ee qofa faarsaa oolan namoota kaleessa maal keessa akka turanii fi har'as karaa kamiin irra deemaa akka jiraniif bor ammoo galma isaanii hin beekneedha. Gufaatii fi mufaatiin akkasuma ifaajiin kee kaleessaa galma gaariin akkasi ga'us obsaa fi bu'aa hawwii keetiifis abdii rabbii qabaadhu. Kaleessa kee yaadadhu. Kaleessi kee galaa borii keetii ta'uu hin dagatiniim.